Faxinan fii cibaadatik, diin kee keeysatti faxina tahii waan juurraa qabxii afur lakkaayeetiin isinitti himaa, lakkaayeetiin isin gaafatuu ta'a. Waa afran kana hoggaan juu, tokko ka duraa fil iimaani billaah, Rabbitti amanuu kee keeysatti. Wa fil iimaani bil yawmil aakhir, guyyaa boodatti amanuu kee keeysatti. Wa fil iimaani bil amri wan nahyi, ajaja Rabbii, qaalii Rabbii godhuu, halaalii fi haram, waajibaa fi waan Rabbiin irraa dhorke, shar'ii waan ja'an kanatti amanuu ilaallatee qabxiin sadaffaa. Qabxiin afraffaa, haalaa amala kee kanaan hal anta raadin an nafsika lirabbik, ati lubbuu tee tanarraa ni jaalattaahii? Haala amala kee kana Rabbii keetiif ni jaalattaahii? Qabxiin afraffaa, arra odoo duuti si dhufte haala amala kee kana Rabbii keetiif ni jaalattaahii? Waan garii meeshaa ta gandaan dhaquu taatu waliif laallatanii, atummaanuu teetiifuu ifiifuu haala amala kee kana Rabbii keetiif ni jaalattaahii? Khuxbaa boodaa irratti qabxii tanarraa hin dubbadha. Ta durarraa itti seenee hundi akka itti yaaddan faayidaadha nuuf. Rabbitti amanuu kee keessatti akkan fedhe tahuun qabaa, waan fedhettiin amanaa yaada darree gaxaantiisan, dubbiin sun dubbii sirriidha akkasitti hin fakkaanne. Hogguu akkas jette ati waa lama dogongorte. Aqlii nafii qabduun gizee laalan waa lama dogongorte. Kitaaba Ibnu Taymiyaa Majmu'ul Fataawaa wa kadhaalika dir'u ta'aarudil aqli wan naql kanaa fi kanarra jira. Waan hin sitti himuu deemu kana qabadhu. Hogguunii fi ati Rabbii waan fedhetti amanuun qaba yaanni kee kaju'u sun wanni inni balleeyse, ati uumama keeysaa taatee guyyaa keeysaa dhufuun kee qabatama. Abbaa si fide beekuu dhabuu keetiif jiboota taateeti. Uumaa namarraa baatee. Yoo odoo beeytuutti amanuu dhabde immoo kaa'ina taate, qoriirraa nyaattetti udaantee sirraan barbaachisu kusun. Yaanni akkaan fedhuun ta'uu qaba. Maali waan harkettiin amanaa waa akkaan fedhuun ta'a yaanni jiru sun, yaanni sun qalbii sirriitii fi sammuu sirriitiin hin laalle malee, ati akka Quraana irra jirutti kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum thumma yumiitukum thumma yuhyiikum thumma ilayhi turja'uun. Aayata biroo keessatti ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Guyyaa keessaa dhufuu kana muslimaa fi kaafiraa irra walii galayan, ittafaqa alayhi jamii'ul uqalaa. Wanni jiraa kun, kowniin kun uumaadha, uumama guyyaa keessaa tolfame jechuu irratti muslimaa fi kaafiraa irra walii galee, majmu'ul fataawaa li sheekh islaam. Aha, eega guyyaa keessaa dhufte abbaa guyyaa keessaa si fide sanitti amanuu qabda. Waan feetee miti. Ka si fide saniitu haqa qaba malee waan fedhettiin amanaan kaa'ina tahuu jaama. Khiyaanaadha jaama. Akki jeen milikketa dandeeytii Rabbi irraa jee. Haalatti si uume kanarra ayata kanattiin deebi'a. Haala Rabbiin namatti uume kanarraa jan, uumamarraa asma'a Rabbii keessaa waa sadii itti rarra'a jan, akka qoratteef bartu ati. Waa sadii itti rarra'a jan. Tokko aliimi, beekaadha. Ka lammaffaadha hakiimi, ogeessa. Ka sadaffaa qadiiri, danda'aadha. Mawsuu'atu fiqhil quluubi littuwayjiri kitaaba kanaa qaba. Ati qaama keetirratti meeshaa Rabbiin akkanaa fidee if laalteetuma akkasiif quba qabaatu qabda. Waan harkettiin amana meetti dhiisi, akkasii miiqoo ifittiin taphatin isiifiin hima. Bifatee tana Rabbiin wal si dhabsiisee if cinaa laali. Magaalaa addunyaa tana guutuu sammuu teetiin waraabbadhuu laali. Nama wal fakkaatuun agartu. Beekumsa gayaadha qabaa jechuu irratti ragaadha jedhe. Ka hirameen dhumin fuula kana ni gartaami. Ka hirameen dhumin beekumsa gayaadha qaba jechuu irratti ragaadha jedhe. Kitaabaan sitti himee qabaa qabadhu. Kana hunda adda adda godhee fiduudhaaf dandeettii guutuudha qabaa jechuu irratti ragaadha jedhe. Nyaata ati nyaattu qaama kana keellaa meeqa qoratameeti karaa meeqaan baha. Ibnul Qayyim rahimahullahu kiyyeeyyan. Hogguu nyaattee dhuydee rafte kana akka itti Rabbiin qaama kee kana keessa si taligu, si rafe, si taligu silaa quba qabaatte wallaahi gammachuu keessa boocha jee. Jaalala Rabbii. Akkanaa fi kannan laffa'ee akkanaa fi kanna dalageetii wallaalee maaliin ta'e aniin kun way badaana hiboo. Akkanaa fi kanna godheetiin si wallaalee ah way anaa meetti dhiise. Akka akkasitti hin fakkeessitu akka nama tokko namaa rafe nama galata hin beekne namaa dhungatee bilaash laffaatee tan kana. Akkanatti tanaa fi kanaa fi kanna godheetiin an beekuu dhabeeyi. Sheeyxichi gammachuu keessa boocha jiru sunu wahumaa galee fi ati hoo yoo sii galee maali qoy amma. Akkatti isaa akkas si godhe maal kenne jedhan hikmaa waan nama kana bifa isaa waan adda godheef qaba. Beekumsaa dandeettii reefuu san irratti hikmaa kana fiddee gubbaadhaan waan godheef qaba, waan adda godheef qaba. Nama adda beekuu qabda kan namni sandal ta'ee nama misxiratti himtuu fi ijoollee teetii fi nama kan adda beekuun kun bar namni kun karooraan bobbahee galuu akka jiruun itti shirin ittiin jenne wahayyuun waan karoora qabaataatee argamuudhaaf hikmaa ogummaa guutuudha qabaa jechuudhaatu sii kan mee ilmaan kee mana kee keessatti uumeeti ijoolleen tun adda adda hundi isiidha. Sumaa fi warra keetirraa ilmaan adda addaa dhalatee bara. Boo'aa meeshaa dingataatii miti meeshaa beekaan dalagee tana maaliif sii dhabee rabbiin ati. Waa dingataami waa nagaumaa fayyaami yaa nagaumaa fayyaa. Nagaumaa fayyaa amanu qabnaan aysaraam. Hin ta'in akkas maal godhatta? Hiiboo ijoolleen mana tokko keessa dhalatte xabiyaan isii wal dhabdi. Walirra faxina, walirra walii gadi, walirra walii oli. Ka ajaa'ibaatiin dalagee bara. Dubbiin waa yaada namaatii miti abbaa godhee jira. Kasi godhe kana kaa'intee eenyutti amantaan siin jee. Sammuu tamiin murteesse. Akkasuma deebitee kun akka ilaalcha yaada sammuutiin si fudhachiisaa taha. Aayata matluwaa kaaniinis fudhachiisaadha akka hubattu. Ani waan arkettiin amanaadhaa miti kana fidettiin amanuu qaba. Kana fide kun guyyaa keessaa na fide. Hogguu na fidu bifa akkana akkanaarran na fide. Quraana duruun qaree beekadhu kana hunda. Ni qabattan jeeti yeroo dabarsuun hin jiru. Ibaadaarra jirra. Waa qabatu jirta nagaa fayyaa taa'utti hin jirtu. Hubadhu akkasitti. Akkana si fide hime bifa akkana akkanaa irratti quraana suuratu ruum kana qaba. Agartee maqaa rabbii keessaa waa sadii itti rarraa si tokkicha kanatti hoggaa jedhan aniin kun rabbii akkana akkanaatiin na fide. Waan harkatti amanuun qaba haayi miti. Khiyaanaan dalagin hee kaa'inan ta'in taphaa miti diin rabbii haaliqaa. Itti yaadi qixa sirriitiin. Rabbiin haqaan anaasa'u kana narraan qabuu ji'i lubbuu teetitti himi tokko kun. Ka lammaffaa waa'ee yawmal qiyaamatti amanuudha hoggaa jedhamu. Yoo guyyaa qiyaamatti amanuun kun yoonii fi sibira laafaa ta'e rabbi sitti hin qaddarini na kaasee jazaa naa kafaluu kana itti amanuu baadhuus humaan qabu yoo ka jettu taate. Alaa wajji taqdiir. Rabbiin najisa akkasii sin godhin najisa sanirraa akka eeggattu bikkee ati balleessiti. Rabbiin nagaumaa fayya uumaa. Nagaumaa fayyaadha godhaa jechuu if keessaa qaba jedhan. Nagaumaa fayyaa godhuu kana narraa fuudhi siifin hima. Atuu nagaa fayyaan gootu guyyaa nagaa fayyaa goote dogongora kee ni kaafatta. Siin rabbii keetirra beekaa. Siin rabbii keetirra hikmaa qaba. Maal jette hoo? Aboo waan lubbuu teetirratti hin quudhin rabbii keetirratti hin dhiibin jiin. Sirritti qixa sirriitiin laal laal keessa if gaffageessi. Rabbitti amanuu fi diin rabbii rabbirraa fudhatu waan jiru kana khudhuu maa aataynaakum biquwwa qaamaa qalbiidhaan qixa sirriitiin rabbii keetirraa fudhu. Agartee shalaphii tanaa fi yeroon dabarsuu kan odoon tahin nagaumaa fayyaa akkanuma jirraa fedhinnaan asin jirtu qoy qabatamaan sitti himu jira. Waa'ee yawmal qiyaamatti amanuu kana yoo kalaaffiftee laaltu taate. Humaan qabuu yaanni akkasii yoo si keessa jiru taate. Rabbiin ajjeesee kaasuu fi jazaa kafaluu waan ju'u kana wali qabaa. Waan yawmal qiyaamaa ju'u kana ittiin amanuu yoo ka jettu taate. Bilaashuma na uume, bilaashuma waa hunda nagaumaa fayya waan jaan takka. Abalu bargaa waan haasa'u nagaumaa haasawaa jedhan. Nagaumaa haasawaan kun beeki. Waa takka footokoppi illeen ta'u beeki. Qafo. Dhageessee waan waa takka hin qabne akkana laalama jedhan. Atuu nama akkasi si laaluun feetu mee narraa fuudhee haa rabbii ji. Rabbi sodaadhu. Hee? Jech adeemsi kun wanni akkasii kun xiqqeenya tahuu sammuun teetti amanti. Rabbii dachii samii rabbii bifa bareedina reefuurra sarra si uume san. Rabbii hafuura oliin bahuu fi hafuura jalaan bahuu nama tokko ogummaa isarraa adda fageesse kanaatu. Ogummaa fi rahmataa fi dandeeytii isarraa nyaata nyaatte ka reefuu ka gara bade kana waan akka malee gaditti irraa hambisee hafuura bareedaa hogguu deeqqifattu gubbaan si dhageeysise kanaatu kanaa ka bilaash dalagu boo kanaa ka bilaash si dalage ni jaamaa boo akkan qutila al-insaanu maa akfara yaa boo ilma namaa kana maaluma akkatti kafraa isa godhee jee maa akka qalbii jabaattaa. Aboo dubbii sirriitii dubbiin tun miti wallaahi laaziim. Agartee kanarra deebi'ee aayatonni quraanaa fiduuf hin deema. Akkatti haasa'utti hin jiru hunda si fayyada guyyaa abaluu du'ee janaazaa koottaa ja'aniif qopheessi dubbiin sitti himuu kana. Rabbi sii qaddaree odoo nan ta'in rabbi keetirraa fudhu duuba. Yoomal qiyaamaa itti amanuu dhabuun Rabbiin jazaan kafalu yoo jette nagawuma uumeedha if keessaa qaba quraanaa qaba kana jechuu. Sudaa jee aayata kaan keessatti. Abathan jee aayata kaan keessatti. Baaxilan jee aayata kaan keessatti. Kamaa qaala Shaafi'i biduuni amri walaa nahyin sudaa kana kana jaan tafsiira Ibnu Kasiir. Sheekul Islaam rahimahullah kitaabu nubuwaat kanarratti kijuu inni Hikmaadha gizuma hundaahu aljam'u bayna almutamaathilayni wattafriiqu bayna almukhtalifayni qorannoon uqalaa saayinsoota muslimiin wa kaafiriin asirra ijaarame jira. Nam waan wal fakkaataa tokko godhuu waan wal hin fakkaanne adda godhuu qorannoon sammuu guutuun asirra ijaaramte. Mana barnoota gizee barsiisan. Mee waan kana akkam isinii mayyoon juun ijoolleen takka takka hoggaa himtu wanni wal fakkaatu wal sima wanni wal hin fakkaanne wal didaa. Yaa unoo dubbii akkasiiti akka itti qabattan isinii beeka duuba. Hee haa kottu quraana kalaama rabbii keetti kan akka qabattuun sirraa barbaada. Qaala rabbunaa وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار تفسير ابن كثير الرغجر آية أقلاء ورين سموك أبو قوتو سمو ثاني أكدمان إسان قد آية هنجا واني راقبت Sa warra Rabbitti amanee fi warra Rabbi kafre tokko goonaayii jee. Jazaa keessattis yoo ta'e jazaa galchuu dhabuus tahuun arkamnaanis tokko ta'e kalaffa'eetu bilaash laffa'ee maqaa akkasii baaftaafi. Alaa wajji taqdiiraa beekadhu. Odoo ta'e hin ta'u inni nuyi hin ta'u abbaan laffa'e bilaashuma laffa'e eega jazaa isaa keessan namarraa addan tahin. Hayyee, abbaan waan hin taane irraayis if qabees bilaashuma if qabe eega jazaa isaa keessatti namarraa adda hin tahin. Haa, am naj'alu alladhiina aamanuu afa naj'alu almuslimiina kal mujrimiin maa lakum kayfa tahkumuun sa muslima muslimtoota akka warra dilaayee ni goonaa jee jaan. Muslima akka kaafirtootaa ni goonaa jeeyyan. Jarri kun lamaan waluma qixaa wal qixaa miti. Wanni wal hin taane wal didaa wanni wal ta'u wal simaa reefuu san sii galteemi. Hea aha qoy wanti kun guutu yoo ha tokko ta'u taate abbaan laffa'ee nagahuma laffa'ee taakka. Wamaa khalaqna samaa'a wal arda wamaa beeynahumaa baaxilan. Dachii samii adiimal faayidaa bilaash nagahumaa fayyaan uumne jee. Afahasibtum annamaa khalaqnaakum abathan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Sa isin ni herreeydanii ni seetanii nutiin kun. Taphaaf isin uumne seetanii. Tapha jechuun taphni wa'uma nagaumaa fayyaa godhani haa. Nagaumaa fayyarraan jiraa beeka eegareefu ayata kana hundarratti. Ayata sadii garteemi. Kun guutuu isaa nagaumaa fayyaan kun dalagaa nama gaxaantiiti, dalagaa nama gaxaantiiti, dalagaa rabbii keetii odoo hin ta'in. Dalagaa nama gaxaantiiti, dalagaa rabbii keetii odoo hin ta'in. Atilleen hin qeebalin, gaxaantii rabbii sin godhini. Guyyaa dogongoraan dalagaan malee karooraan maletti oolte aara fi qabdaa fi yaadattaatu. Nagaumaa fayyaa wanni ati dalaydu hogguu si duraa taate atuun qeebaltuuhi. Rabbiin yawmal qiyaamaa nan kaasu jazaan kafalu yoo jette nagaumaa fayya na uume jechuu keeti. Eegaa wanni si uumeef hin jirtu jechuu ta'a baroggaas. Nagaumaa fayyaa teetiifuu inni nuu irras sin uumin kana rabbii keetii yaamte ati. Aboo qaldii tana kaafama dubbateeti subhaanallahi ammaa yasifuun jee bara. Dalagaa tanaa dalagaa rabbiin hin malle nagaumaa fayyaa godhuu kanaatu dalagaa rabbiitii miti. Boo hangana waagaa harkatuuf teessa. Waan atuu teetiin taane rabbiin kee tahaayii. Aboo rabbiin akkamitti danda'a ta'uu dhabe. Taraa duraa si danda'ee taraa itti aantu maaliifin si danda'uu dhabe. Atuu waan itti aanu taraa irra deebitu irra beeyta. Waan irra deebitu irra beeyta. Si uumee kunoo harkaa if qabdaa qabadhuu if laali ni garta. Agartee? Akkumaan amma si godhe kanaan ganaa si godha yoo qaldii taate malee maaltu sitti hafe? Dalagaa takka eega takka goote lammata irran deebitu nama siin jiru boona isaa san irraa wal qixxeessita kaatu. Hiboo. Walaqad calimtumu nash'ata al'uulaa falawlaa tadakkaruun. Wallaahi dhuguma beeytanii jirtanii taraa duraa akka itti isin uumne isin finne. Maaliif sanirraa yaadattanii addan baafatinaa? Haasawni kun taphaa miti. Kalaama rabbii ta'uu isaa hubadhu taakka. Du'aa tokko tokko naafi isinii kana eeggata. Gaafni akkatti haasawan ka dhaabbatu dhufa. Guyyaan ati dhaggeeffattu har'aa kunis ni dhaabbata. Haasawni ka haasawu kunis ni dhaabbata. Laa yaa waylak. Dhageessee ka haasawu kunis ni dhaabbata. Ka dhaggeeffatu kunis matoorri isaa ni dhaabbata. Guyyaa saniif naafi isiniif irra gaariidha itti yaada. Waan teeti maal jettee qabattan siin jee qabxii lammaffaa waan teetii ati hin tahin rabbii keetii irratti hin dhiibinii. Qaldii tana qoricha sii qotuu ta'a mataan isaa kufrii ja'ama. Adillaa aqliitiin ammas waan takka eega takka godhan lammata irra deebi'uun akka nama hin dhibne beeytaahi. Waan teetiifuu akkanaa. Aboo as dura si godhee lammaffaa nan dandeessuu tanarratti yoo qoricha sii qote harkaa si qabaa guyyaa si boochise inninuu si yaadachiisa. Takkitti tana kadda baafattu tun qabxii lammaffaati. Qu'adhu akka gaariitti. Guyyaa sanii fi qabadhu akka gaariitti. Qabxiin sadaffaa halaalii fi haraam yoo ja'an an akkan fedhettiin bobbahuu qabaa. Waan haraami je'anii lagatan hin qabu. Waajibaa dirqamaa waan hin dalagu hin qabu jechuu ni dandeessaa? Hin dandeessu. Hee uumamni wanni addunyaarra jiraa kun siin hayyamu. Kitaabni kana jiru Arriyaadu Nadiraa li Abdirrahmaan Saadii kitaaba kanaa qaba. Agartee? Qabxii takka qofaan irraa si hima. Wanni lafarra jiraa kun dhukkubaa fi dawaadha qaba. Akkana dhaggeeffattan sammuudhaa wajjin. Dhukkubaa fi dawa qaba. Waan fedheen nyaatuu qabaa kana wanni rabbiin uume kun tokko siin hayyamu. Garii nyaattee garii dhiifta malee. Tolaa dirqitti. Agartee? Kitaaba qabu sitti hime sammuu qabdaa narraa fudhu. Ammas akkasuma qaama kee kanarraa ijaan dhuuydee gurraan nyaatuu hin dandeessu. Akka rabbiin irra si uume akka karoora rabbiin kee sii baase bifa tanaan malee inuma hin dandeessu. Meeshaan taabbaa birooti si dura karoora fixee biyya tana si fidee qaldii wanni jaan hin dalaydu narraa fudhu. Kun aqliyyii jaama bardiin rabbii keetii kun bara abbaa fedhe miicee harka kennisiisaa qabadhu. Agartee qaamni kee kun akkaan fedhe waan fedhetti naman ati amantii hin tami duubatu amantii miti maarreen miti jee yaa akhi afaan wudu'a hin qabne hanga inni fokkatu ajaa'iba goota duuba. Hee quban qabu inni diin kanarraa quban qabu inni waan rabbii kanarraa quban qabu uumama isaa if quban qabu. Wanni lafarra jiru kun tokko siin hayyamu waan harkite nyaattee waan harkite dhugu waan nyaattu ni maratta lafarraa. Waan lafarraa ba'u kana nyaataa dhugaatii kee kana ni maraxxa tolaa dirqitti. Akka feetu godhu isaat tole siin jennee siin jee wanni lafarraa bayne kun. Hee siyaasa haasa'utti hin jiru mala nagaumaa fayyaa. Kitaaba akkanaatii qabaa siin jee afaan keetiin hin siimee narraa qabadhu. Si fayyadaa badha. Hee haa bira kuti. Akka qaama keetirra jedhamu irratti hoo meeshaa qaama keetii kana bootaa isaa wal jijjiirtee waan fedhetti nama waan hundarra wauma saniin na aarsa yaa akii hundarra. Dhageessee nuti maarreedha nuti maarree jaa waan wantoota akii akii takka waan ajooytuu naanneessan takka gartee hee waan san ajooytuu jeen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hee baktii firraa dhiisaa jeen jeban akkasitti amma akka haasawni isin wal dura faca'ee akka waan keessaa qabatan hin dhabne uumamni kee kun meeshaan qaama keetirra si jirtu waan uumamteef malee tole sin jettu hey awaaj na dhaggeeffadhaa hundi keessan tolaa dirqiqqee walta rabbi kana du. Akka irra kaaye karoora meeshaa bakka kaaye kana malee bakka biroo bootaa jijjiireetiin madabbira gooteetuma qaama jiru kana magaalaa isaa wayyee isaan hin dalaydu irraa fuudhe. Bakka inni kaaye kanarraa bootaa jijjiiruu hin dandeessu. Siin ayyamu ni baddi. Akka Rabbiin si ajajeen malee bobbaatee galuu hin dandeenye tolaa dirqiidhaan irraa fuudha. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد. Qabxiin afraffaadha. Eega Rabbitti amanuun kun waajibaa fi dirqama ta'e. Yawmal qiyaamaan kun eega dirqama ta'e. Ajaja amrii nahyii aqlii ji'a hundaanuu ta Rabbii tana fudhatuun kun eega dirqama sirratti ta'e. Haalaa amalli kee kun haalaa amala nama aakhiraadhaa qophaa'eeti. Qabxii jettu. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. Hadhaan du'aa dhugaan dhuftee jee. Dhugaan dhufuun kun duuti kee dhugaa du'uun kee dhugaadha. Rabbiin si jeesuun dhugaadha. Ati du'uun dhugaadha. Qabatama afooshaa namuu seenee jira. Bara akkasi dubbiin. Du'uun kee kun qabatama. Duuti si dhufuu fi shoora harkaan tee qabatama. Alaa mana kee ilmaan kee qabeenya kee namaas si dhaaluu ta'a. Taranyaa gizee fixatte dhiiraas si duubaa jira. Ati ta dhalaadhaa hiriyaa teetis si duubaa jira taranyaan. Manni kee haadha biroo qaba. Ati manni kee nama biroo qaba. Madabni kee ati firaashni kee nama biroo qaba ka dhiiraa. Ati ka dhalaadhaa ta dhalaadhaa alawaadaa fi manni kee meeshaan tee ta dalagaa ta mana keessaa nama biroo qaba taraa tee gizee ati fixxe. Fittin taphatinii Rabbii dhugaa hime kana qeebali hoo amaanaa Rabbii. Kun wagguu dhugaa ta'e haalaa amalli kee kun fuula Rabbii keetiitiin dhaquudhaaf gayaadhaahi hal tardaa min nafsik. Atummaan teetii Rabbii keetiif haalaa amala kee kana Rabbii keetiif ni jaalatta ati akka gartu katti. Akka gad if gartu kanatti. Salaanni kee kan fuula Rabbiitiin dhaabbatanii numa ta'e silaa inni ati akka quba qabdutti. Xahaaraa isaa eeguu hogguu kophaa salaattu laxlax. Sila amma minbara kanaaf malee asittiin isin garsiisa booda yoo jirjiruu baattan hadiisa tokko qofa. Salaanni kun salaatu maayii inni agartee haa diin Rabbii jabeessaa hoggaa jan hogguu kophaatii fi gizee taan ibaadaan teetun ibaaduma nama duuti isa eeggattu qoy. Aboo hogguu fuula Rabbii dhaabbattu kabajaa basharrii basharaaf qabu ati Rabbii keetiif ni qabdaayii addawaa waddawaa Ibnul Qayyimii katabe. Hee kabajaa basharrii basharaa qabu ati Rabbii keetiif ni qabdaa. Tokko warra salafaa keessaa takkittuma tanaan himamma. Warra salafaa keessaa waddaa hogguu waddaatuu deemu fuula isaatti jijjiirama jedhan. Salaata. Boo maali maal taatee jennaan ata'lamuuna man aquumu beeyna yaday guddina Rabbiin an fuula isaa dhaabbatuu deemuu beeytanii isa jeeji. Waan godhu jirtu beeytaati. Ibaadaan teetuun aakhiraaf ta'uu du'a ijatee lamaan idduu kaayi. Silaa odoo yeroon jiraatte hee wantoota aakhiratti rarra'u jannataa jahannamirraa waan himanii jira. Hima meeqaas duratti Rabbi barakaa haa godhu. Hadiisa tokko sheeyni kiyya Sheeh Abdallah Abbaan Khaalid Jum'aa dabre hee hadiisa hime tokko Bukhaarii odeeyse dhageeysanii lal lal. Law anna imra'atan min ahlil jannati ittalaat ilaa ahli dunyaa la adaa'at maa baynahumaa wala nasiifuhaa alaa ra'sihaa khayrun min addunyaa wamaa fiihaa akhrajahu al-Bukhaariyyu. He? Dhalaan takka jannata keessa jannata warra jannata irraa tataate odoo warra addunyaa irratti as mul'atte. He? Isin isiisaniitu duniyaa fi waan duniyaa keessa jiru caala jeeyyan. Wallaahi guftaa isii mataa siirraa qabduutu. He? Duniyaa fi waan duniyaa keessa jirurra caalaa. Idaa kaanat idaa kaana khimaaruhaa kadhaalika jee kun. Fakayfa bisaahibatil khimaari maal jeetiin siima jee bar. Haati shaashii sanii, haati fooxaa sanii, haati guftaa sanii hogguu akkasii guftaan isii hogguu akkasii. Haadha shaashii sanii dhatte maal jeetiin sii himaa jee. Akkasi qiyaafta dubbii. Ati ibaadaan tee ibaaduma nama saniin dhaalanii. Hadiisa tokko wayin kaana fi sanadii nabar soomana isaaniitii fi salaata isaaniitiin dhalaaleen addunyaadhaa caaltii obboleeytiin teenya intalti teenya obboleessi keenya manguddoon teenya hundi kadda baafattan. Laal laal adda baafamee guyyaatis guyyaa birootis hogguu guyyaa himamu saniis asiin jira. Hee? Manguddoon ka dhiiraatis ka dhalaatis bifa jiru kanaan hin seenuu. Hee? Sheekh Abdallaa Jeebar orporeeshinii isin godhaniiti seentanii jeen. Hee? Agartee? Namni kun jijjiiramee tolee seena. Amma kiin jee waan saniin dhayxu ni tahaayii kun. Taakka qabxuma takkittii tana qabattaati. Jahannam hoggaa jedhan oowwi qaanqeen isii tokkichi ka asii kanarra 69 oowwa akka addunyaa kanaa walitti deebi'ee oowwa 70 humna kanaa. Ati humna kanaa ni qabda. Waan kana jalaa baatuun hoo qophii takkaa yaaddee. Abaluu du'e jeniiti tee addunyaa namni si duubaa irra wal fixuu ta'a. Wallaahi huccuu tanalleedha namni kaatuu ta'a narraa fuudhe. Ati waan birootiif hoo ta'a. Tanallee dhiiftee deemuu teessa. Ati namni akkanaa. Aboo akkanni waan barbaachisu. Hundi keessan itti yaadaa. Aakhiraan dhaquu ni tahaahii haala amalli kiyya kun. Boo salaanni kiyya kun Rabbiif ni taha. An ka hogguu Allahu Akbar jee hafarsaa salaataa. Qalbiin bobbaa waan biroo laaqaa. Mana galu xaaraa kan eegganne ta'a afaan salaataa ka koo qara ijanii dadhaban. Diin Rabbii kana kabajaa yoo jaan wa'uma harka seenu. Walin zallaminaa hogguu ja'u wa'uma harka walirra oofu. Akka fedhu ka wal gootu kun Rabbiin jazaadha kafala. Aboo akki kun waan nama jazaa yawmal qiyaamaa nama yaaduutiihi hunda haala amala kee wali qabdeetuma. Aboo haala amalli kiyya kun haala amala nama qiyaamaan eeggattuutiihi ni taha gandaan dhaquu ni taha jedhanii bar waan garii firraa laalani. Nama biraan dhaquu ni ta'a jedhanii firraa laalan. Akka akkasi qophooytan Allahumma ghfir lil muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat wa aakhiru daawati an alhamdulillahi rabbil aalamiin aqimis salaa.